Oromiyaa hoogganuun bishina guddaa gaafata, obsa guddaaf tasgabbii guddaa gaafata, bitaaf mirga dhiyoo fagoo ilaaluu gaafata, baay'ee dhama'us gaafata. Warri hoolaa harkiftanii mana namaa dhaqxan isinuu mataan keessaniin hoolaa. Ashamaa harka fuudhee akkam jirtu nagaa keessanii anis baay'ee nagaa koodha isinis immoo kan nagaa taatan abdiin qaba. Har'as immoo viidiyoo tokkoon isinii dhufee jira. Viidiyoon kiyyas immoo baay'ee nama gubalchiisa. Har'a samar maal taatee akkamitti viidiyoo muuziqaa nu affeertee akkanaan hin jenne muuziqaa baay'ee namatti tola. Ani garuu muuziqaa dhugaa rabbii dubbachuu fi muuziqaa dhaggeeffadhu. Kaleessa akka carraa ta'ee tokkokkii seenee tokkokkii keessa yoo ilaalee jedhu muuziqaadhuma ijoollee shamarranii ijoollee dhiiraa waa'ee jaalalaa kanniinuma argee jennaanuma isin kan kofalchiisuudhaaf jechaaf garuu ani viidiyoo kiyya keessa muuziqaan hin jiru. Tarii yeroo tokko tokko isin bashannansiisuuf jecha muuziqaa isinii fide dhiiba malee narraa ta'aati. Yeroo tokko tokko itti bobba'aa itti bashannanaa warroonni muuziqaa jaallatan jechaa fi dhiiba malee naa ta'aati. Garuu muuziqaan baay'ees hin dhaggeeffadhus hin jaalladhus. Yeroo biraa immoo muuziqaa isiniin dabarsu. Dhugaa rabbii isinuma bashannansiisuuf xiqqoo viidiyoo kana isinii fide malee waan biraatiif miti. Viidiyoon immoo shamarraniifis dhiiraafis baay'ee hin ta'a hundaafuyyuu. Kanaafi viidiyoo laalatti itti booraa wajjiniin taphadhaa itti bashannanaa yeroo tokko tokko akkasitti isaan feeruu wayyaa jedhee namoonni hedduun immoo muuziqaa kana hin jaallata. Namoonni jibbisiisee muuziqaa kana baay'ee hedduun jaalladhu. Yeroo tokko tokko akkasuman isiniif fida amma booda jechuudha. Akkuma diraamaa waan adda addaa taphaa duraanuu poostii isinii gochaan ture. Amma isa kana immoo baay'ee asinitti toluudhee tanan isinii muuziqaa isinii affeeree laalaa itti booraa isiniin jedha. Warri maatii tokko taatanii immoo na jajjabeessaa turtan guddaa galatoomaa. Kan maatii kootti dabalamuu barbaadanis kootta maatii kootti dabalamaa. Nagaa ta'a nagaa keessanaaf jiraadhaa isiniin jedha. Mali badinko kanin balese odu hadawa resa dagese sumi jalala nutti facase amata dufe gargar nu base kanafin boe malo base kanafin sanate kupani hurrida daftin argamu garan jalala bawada sobana yamu hadala tenye waljadu homan argamu yone ate kotumalo falingabamu indemin kana kesa uftulle musikasa indema warina ega kotu taesiga iloba na borrechisa opa kosilana jesa indesa bravo besi egi hunna ke timsi si metia nuba tume amiretia si metia nuba tume jalala ke dinaka maratu te amiretia jalala ke dinaka maratu te si metia nuba tume amiretia si metia nuba tume jalala ke dinaka maratu te amiretia jalala ke dinaka maratu te Koti zango na baga madaya miretia koti zango na baga madaya ati bana sidira na buna madaya miretia
waan siin jedhuun dhabu jecha silaa namni abshir duuba kee miti kan si madaalanii keessa kee tolfadhu bareechee haalaanii yoo namni siin jedhes jechoota fokkataa deebiin kee calluma innuu ni hubata ati iyyuu of beekta waa'een kee siif gaha kan waa'ee kee hin beekne waan baay'ee dubbata okay mee eenyu si beeka maqaa kan kee malee kan si dura deemu kaayyoof amala kee bareechii eeggadhu har'aa fi borillee. Nayyaada gannaa sana teeppiillee hin qabnu mana keenya reediyoo hundeessaa bitaniin abbaa kiyya dhagaa ture. Wayin sedaa mataana laatti nagorii amsa kiyyas barii samarraa barii bakeessaaf gadamsoo jireenyu baamarii salaamaa jedhee. Baay'een si jaalladhe baay'een si amane si godhadhee qaama garaan kan kee summii afaan kan kee damma maaliif goote jedhe sirraan qabuun komii maaliif ta'e jedhe sittiin goone mormii ol siif kaa'eera hojii kee seenaan nyaatu rirmii dudduuban deebi'in jabaadhu hojjedhu kaayyoof akeeka kee ani si dagadheera damma koo mokkorii carraa kee sin dagadhe malee oolmaa kee hin dagadhu ani si jibbeera lamuu si yaadadhu gochaa kee yaadadhus nan aara oolmaa kee ulfaatee natti ta'e gaara na bira dhaabbatte akka harmeef ummaa gaafan nama dhabe ani siif jira naan jettee harka koo na qabdee natti horte onnee maal gochuu wayyagaa akka yaanne hin taane. Maate nyaane gawal jaalan gammachuu malee walitti mukanne nihuu wal dhabuu eegannoo dhabne hidhaa duraanuu wal baruu baanne nihuu wal dhabuu eegannoo dhabne hidhaa duraanuu wal baruu baanne. Baay'een si amane si godhadhee qaama garaan kan kee summii afaan kan kee damma maaliif goote jedhe sirraan qabuun komii maaliif ta'e jedhe sittiin goone mormii ol siif kaa'eera hojii kee seenaan nyaatu rirmii dudduuban deebi'in jabaadhu hojjedhu kaayyoof akeeka kee ani si dagadheera damma koo mokkorii carraa kee sin dagadhe malee oolmaa kee hin dagadhu ani si jibbeera lamuu si yaadadhu gochaa kee yaadadhus nan aara oolmaa kee ulfaatee natti ta'e gaara na bira dhaabbatte akka harmeef ummaa gaafan nama dhabe ani siif jira naan jettee harka koo na qabdee natti horte onnee maal gochuu wayyagaa akka yaanne hin taane. Maate nyaane gawal jaalan gammachuu malee walitti mukanne nihuu wal dhabuu eegannoo dhabne hidhaa duraanuu wal baruu baanne nihuu wal dhabuu eegannoo dhabne hidhaa duraanuu wal baruu baanne. Baay'een si amane si godhadhee qaama garaan kan kee summii afaan kan kee damma maaliif goote jedhe sirraan qabuun komii maaliif ta'e jedhe sittiin goone mormii ol siif kaa'eera hojii kee seenaan nyaatu rirmii dudduuban deebi'in jabaadhu hojjedhu kaayyoof akeeka kee ani si dagadheera damma koo mokkorii carraa kee sin dagadhe malee oolmaa kee hin dagadhu ani si jibbeera lamuu si yaadadhu gochaa kee yaadadhus nan aara oolmaa kee ulfaatee natti ta'e gaara na bira dhaabbatte akka harmeef ummaa gaafan nama dhabe ani siif jira naan jettee harka koo na qabdee natti horte onnee maal gochuu wayyagaa akka yaanne hin taane. Maate nyaane gawal jaalan gammachuu malee walitti mukanne nihuu wal dhabuu eegannoo dhabne hidhaa duraanuu wal baruu baanne nihuu wal dhabuu eegannoo dhabne hidhaa duraanuu wal baruu baanne. Oromiyaa hoogganuun bishina guddaa gaafata, obsa guddaaf tasgabbii guddaa gaafata, bitaaf mirga dhiyoo fagoo ilaaluu gaafata, baay'ee dhama'us gaafata. Warri hoolaa harkiftanii mana namaa dhaqxan isinuu mataan keessaniin hoolaa